Gaara keenya wajjin jiru, ulamoota keenya, doktoroota keenyaaf nasrii guddaadha, milkii guddaadha. Wanni bade tokkolleen hin jiru, wanni gartee kalaal eegana taame tokkolleen hin jiru, milkiidha. Ulfinna bakka jirtanitti ummanni Oromoo gartanii kaamarri gammada'a, gammachuudha. Wanni bade humuu hin jiran jechuu isin dhageessisuuf akkuma jirtanitti bakka jirtanitti dhaamsi keennaaf, du'aa'iin keennaaf, ulfinni gartanii ka eegana isin nuu qabdan mara isaatu waan isin gartee ka isin rifachiise kunoo amma gammada. Waa takka rakkoon tokko hin jiru, gammachuudhaan gartee jirinaarri keenna hajjanii gara biyyaa deebi'uuf jiranii, jabaadhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Sagalee isaanii dhaga dhaamsa ummata addunyaatti ofirraa ummata ni ummata baay'ee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاما قبل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nuti warra argitanii da'waadhaaf biyya Makkaa kana keessatti ramadamee biyya kana kaa'ame raayye. Kinu dirree hin jira, dirree wanni ta'e jira. Bara dheegaddaa obbo Jawaar dhufanii nagayaan hajjanii namni simatee gammachuu guddaan nu biraa galanii. Barana immoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin, rabbiin hin faarfattan. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Obboleessi keenyaa jaalatamaan obbo Jeneraal Kamaal Galchuu ka jedhamu argitanii lubbuu tiyya hin gabbisu jedhanii, garaa kiyya hin gabbisu jedhanii, ani ka gabbisuu barbaadu saba kiyya, saba Oromoodha. Osoo sabni Oromoodha miidhamu, cunqurfamu, osoo tumamu, osoo dhiitamu argitanii ani mootummaa kana wajjin hin taa'u jedhanii argitanii ittiniin uummata ofii fudhatanii qabsootti bayanii, qabsoo isaanii rabbi bakkaan gahee jennaan har'a biyyatti galanii gammachuudhaan, biyya keessa immoo gammachuu argitanii biyyi argitanii biyya Oromoo taate. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Itti deebi'a, alhamdulillahi. الحمد لله رب العالمين. Jeneraal Kamaal Galchuu namni jedhamu gara biyyaa deebi'anii gammachuu saniif har'a immoo ka'anii Makkatal Mukarramaa dhufanii hajjii qulqulluu na argiin keessa hin jirre, tana dhagahiin keessa hin jirre, hajjii qulqulluu hajjan. Alhamdulillahi rabbil الحمد لله رب العالمين. aalamiin. Gammachuudhaan argitanii hajjii hajjanii umraa godhatanii, warri giddallee uummanni saba guddaa bahee, dubartiin baatee, dhiirri bahee, ijoolleen baatee, jaarsi bahee, guutuun gammachuun jeneraala keenya, jeneraala argitanii obbo Kamal Galchuu nama jedhamu, jeneraala guddaa simatanii gammachuun addaan galan. Amma nullee maal jenna bakka kanatti? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Obboleessa keenya jeneraal Kamaal Galchuu akkuma barana hajjii dhufanii hajjanii jedhan, bara dhufuun rabbi nu haa آمين. bara dhufuun rabbi آمين. adada amataati rabbi nu haa آمين. umrallee nu haa fixu. آمين. Umrallee nu haa fixu. آمين. Jeneraal keenya jaalatamaa obbo jeneraal Kamaal Galchuu nama jedhamu rabbi ol nu haa fuudhu. آمين. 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 Biyya maratti rabbi ol nu haa fuudhu. آمين. Obbo jeneraal Kamaal Galchuu Itoophiyaa qofa keessatti addunyaa guutuu irratti nama beekamu rabbi sana. آمين. Jeneraal Kamaal Galchuu nama guddaa, nama sammuu guddaa, nama beekamaa, rabbi ol nu haa fuudhu. آمين. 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 Abboo bismillaahi, nama Afrikaa bulchu rabbi haa godhu. آمين. Nama Afrikaa bulchu rabbi haa godhu. آمين. Nama addunyaa Islaamaa addunyaa guutuu nama bulchu rabbi haa godhu. آمين. Jeneraal keenya Kamaal Galchuu har'allee si waliin, borullee si waliin, yoomillee yoomillee maal jettanii nu Wajjin jirra. Maal jettanii nu Wajjin jirra. Maal jettanii? Wajjin jirra. Eenyuun jettan? Jeneraal Kamaal Galchuu. Jeneraal Kamaal Galchuutiin jettanii? إيه. Har'allee isin waliin jirra, borullee isin waliin jirra. Yoom oolmaan Jecha jira. keenya qofaami. Uummanni guutuun jaalatee wajjin jira jechuudha. Rabbi ol nu haa fuudhu. آمين. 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 Akkuma har'a beekaman biyya maratti nama beekamu rabbi nu haa godhu. آمين. Rabbi nu haa godhu. آمين. Saba isaanii rabbi nu haa godhu. آمين. آمين. Dhaamsa takka, dhaamsa keessan, dhaamsa keessan. haa ta'ani mee. Dhaamsa keessan, dhaamsa gabaabaa uummata addunyaatiif illee namoonni baay'ee isin eegaa jiranii. Ulmaa jaallattuu galatoomaa, isinillee nagaa naa jiraadha, fayyaa umrii dheeraa isin haa kennu, dargaggoonni keenyallee nu guddadha, yaaddan isin haa geessu rabbiini, yaada muraada keessan isin guutu rabbi keessa isin kadha. Kabraa uummanni keenya musliima addunyaarra jiru, addatti immoo uummanni musliima Oromoodha. Hajji bareedaa kana warri hiree argattanii qooda irraa fudhattan baga gammaddan isiniin jedha. Uummanni keenya illee baga jiraattan isiniin jechuu barbaada. Egaa hajji kanarratti waan xiqqoo naannoo kana nu mudatte uummanni keenya hundumtuu dhaga'ee jira. Wanti sun salphatti hin furama. Abdii qabna. Ijoolleen illee gara biyya isaaniititti warri qaamaan qabne nagaan galu. Addunyaarra uummanni jiru hundumtuu uummanni Oromoodhaa akka yaaddofne olmaa'onni keenya irra hojjetaa jiru, dargaggoonni keenya irra hojjetaa jiru. Wanti kun bifa fedheenu abbaa fedheenu haa raawwatamu. Hojiin duraa ijoollee tana rakkoo san keessaa baasanii biyya isaaniitiin ga'uudha. San booda immoo rakkoon kun deebi'ee uummata keenya irra akka hin geenye madda rakkoo kanaa qoratanii furmaata itti kennuun tartiiba itti aanu ta'a jechuudha. Kanaaf uummanni keenya tartiiba kanaan dursa gargaarsa ijoollee kanaatiif ijoollee kana bira dhaabbachuudhaaf tattaaffii addunyaarra godhamu hunda argaa jirra. Warri kana keessaa qooda fudhachaa jirtanis hedduu galatoomaa jajjabeessaa. Warri qooda irraa fudhatanis qooda fudhaa. Warroonni immoo waan kana bifa hin taane qabsiisuudhaaf olola hin taane waan kanarraa hojjechuudhaaf sochootan irraa dhaabbadhaan gorsa kiyyaa jiraadhaa. Rabbi nagaan biyyatti nullee haa deebisu. Uummata keenya as jirullee rabbi nagaan haa jiraachisu. Bakka jirtanitti nagaan jiraadhaa. Salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Isaan dubbisa afaan takkatti waan Aye. qabsoo duraan irra dhufteerra. Dubadhaa jechuudha. ماشي. Ababa fudhateen irraa kam godha? ماشي. Kun yoo akka agartan yeroo asi Ayyee kaafadhaa. ሀቢብ ሀቢብ ኮቱ ኮቱ 600 ሰው ነው ያለው። ማል ኮተለት ኮቱ ኮቱ gaafii barbaadamta. Mee maqaa kee calqaba kaasitii maaliif akka itti argamte, wantoonni makkatti nu mudate immoo maal inni, mee yaada kee gabaabsiitii irraa gadi baaneerra, mee yaada kee gabaabsiitii immoo maal gochuu qabna, hawaasni Oromoo addunyaarra jiru obboleewwan keenya hidhaman kana maal gochuu qaba hedhu gabaabbinaan mee ibsiif. Ayyee, galatoomni affeeruu keetii fi ani maqaan warra yookaan koree sagantaa kana qopheesse keessaa nama tokko. Wanni nu mudate akkuma beekamu sagantaa simannaadhaa olumaawwan keenyaa sababa jiraataa hedduutti waamaman irratti guyyaa Sanbata darbe jechuudha. Guyyaa kana humna waraana biyyattii, poolisii, humna waraanaa kadaangaa kanaan marfannee namoonni keenya, shamarran keenya, olumaawwan keenya guyyaa san nu jalaa kan ijaanii ijoolleen kan seera hin qabne qabamanii gara biyyaatti galanii jiranii, galaa jiranii, hidhaa jiranii galuudhaaf jechuudha. Warri hidhamaan waan illee seera qaban illee qabamanii yoo xiqqaatu namni naannoo 80 namni ganama ba'anii, warri koowwan illee, warri hafe illee, warri hidhamaan isaanii rakkoo qabu namni hedduu mana hidhaa jira. Kanaaf rakkoo sun mudattee jirti, rakkoo saniif gadda guddaa nu dhaganii jira. Haa ta'uyyuu garuu wanni kun tokkummaa saba keenyaa, tokkummaa ijoollee keenyaa ammaaf cimsaa jira. Namni hunduu xiiqiidhaan tokkummaa keenya ni jabeeffannaa, kun addaan nu diigu tokkum taasisa jedhee Tokko ta'anii socho'aa jiranii kan biyya kanaa Makkaa qofa osoo hin taane akkuma Suudi Arabiyaatti illee sochii cimaatu jira. Ijoollee miidhamte kanallee gargaaruudhaaf sochiin jira. Biyyoota adda addaa irraa akka argaa jirrutti galata qabanii wanni kun jabaatee itti fufuu qaba. Rakkoon akkanaatu namuu tokkummaa fiddi waan ta'eef waan akkanaa irra dalagamaa jira. Nama yakka kana dalage illee waan akkasii haasama nuti ammoo kutaa tokko keessaallee namni tokko waan kana yoo dalage kutaa san bakka bu'u waan ta'eef fakkeenya namni Jimma keessaa waan kana yoo dalage Jimma hunda bakka bu'u, Arsii keessaallee yoo bakka Arsii kutaa tokko keessaa waan kana dalage Arsii hunda bakka bu'u. Akkasitti hubannee obsaan waan qoratamaa jiru kana eeguu nu barbaachisa. Wanni ammoo uummata addunyaatii fi uummata naannoo Makkaa kan Suudi Arabiyaa walumaa galatti jiran gargaarsi kun cimee itti fufuu qaba. Wanni eegalame kun cimee itti fufuu qaba. Sagantaan guyyaa boruu Jidda irra qabe maal fakkaata? Sa'a meeqatti qabe hawaasni Jiddaa? Sagantaan Jiddaa kan boruu waa'ee kana dabalatee waa'ee gargaarsa. Gargaarsa ijoollee miidhaman kana, ijoollee kan qaamaan miidhametu jira. Ijoollee shamarranii yoo xiqqaate naannoo shamarran 20 oliiti. Warri dhiiraallee akkasuma naannoo ijoollee 80 ga'anii. Namoota kanaaf hamilee taanaa, yaadaanis bira dhaabannaa, mallaqaanis bira dhaabbannaa. Kanaaf jecha sagantaan sun sagantaa bor sa'aatii magariiba jechuudha. Sa'aatii 7 jechuudha. Akka Itoophiyaatti sa'a 1 jechuudha. Galgala keessaa darbaa ergaan tokkummaadha, ergaan gargaarsaa wanni akkasii hin dalagaman. Sababa kanaaf namoonni jirtan naannoo Jiddaallee ta'ee naannoo Makkaallee Xaayifiillee warri waan kana dhageettan hordoftanii yeroodhaaf argamtanii saba keessan bira akka dhaabbattan, ijoollee keessan bira akka dhaabbattan, tokkummaa akka cimsitan jedhee ergaa darba. Hayyee galatoomii Kaalisoon ni dabaltu jira? Wallah wanni dabalumaan jiru inni keessa. Hayyee akkam jirtan ilmaan Oromoo hundi keessanuu? Anu taaloo qaba. Kana kana beektaa? Sagaleen hin jiru guyyaa boruu galgala sa'aatii. Magriiba. Guyyaa boruu baada magriiba insha Allah Jiddaa safara wal haa kennu. Warri Makka jirtan illee warri Jiddaa jirtan illee wala geessisaa share godha jabaadhaa ijoollee kana bira haa dhaabannu jechaa. Sagaleen hin dhaga'amu garuu amma wanni jechaa jirru gareen qarqaarsaa waan kanaaf qophaa'e, obboleewwan kenniidhaaniif qophaa'e guyyaa boruu Jiddatti ni geggeeffama. Dallaa qoonsilaa Jiddaa keessatti namni dhimmi kun ilaallatu hundumtu Oromoon marti akka argamtan iddoo sanatti isin jenna. Hundi keessanuu affeeramtaniirtu, akka nagaan dhuftan dhaamsa keenya garanumaan isin dabarsana. Kanaafuu sagalee narra waan bilbilamuuf na rakkisaa ture. Makka warri Makkaa immoo guyyaa tokko booda haala sorry kutaa kanaafuu guyyaa boruu akka Jidda wal agarru magriiba booda insha Allah. Obboleewwan keenya cinaa dhaabanna, obboleewwan keenya tumsina, obboleewwan keenya warri waraqaa hin qabne gara biyyaa nagaa ni galu meeshaa isaanii fudhatanii, warri mootuu waraqaa hayyamaa qabu baheeraa, nutis baaneerra utaalloon kan nu qabe achirraa waan ta'eef dhiifama nurraa ta'a. Dhimma kana wal qabatee obboleewwan keenya warri qarqaaruudhaaf na gaafattan garee WhatsAppii boru ni banama. Obboleewwan keenya hidhaman, obboleewwan keenya shirdiinaatiin hidhaman gara 100tti lakkaa'amtu mana hidhaa jira. Kanaaf qarqaarsi naannoo hundarraa hin barbaachisa. Warri Saawud Arabiyaa, Jiddaa, Dubaay, Imarat, warri biyyoota Arabaa, Awurooppaa akkasumas biyyoota hedduurra jirtan qarqaarsaaf karaa kan nu gaafattan akkasitti mee kanarra wal qabatee Haji Dirree waan dhaamsa dabarsitoo jiraata. Kan du'e jettan sun kunoo kana kan inni lillahi jedhanii sun kana. Egaa akkuma jaalli keenya hawwiin jedhani wal gargaaru yeroo wal bira dhaabbannu amma ijoolleen sikkoo mandoo dhiyaabaa kaabaa kibbaa yeroon walirra dhaabbannu amma qaata addaan faca'aa turre diinni kallattiidhaan tokko tokkoon baasee osoo nu nyaatin diina kana nyaachuus qabna. Diina nu nyaatu kana nyaachuu qabna. Nu wal bira haa dhaabbannu, gargaarsa kana birallee haa dhaabbannu, ijoollee teenya qabamtan bira haa dhaabbannu. Aniin du'e jedhanillee ni jira, kun akkuma argitan kana jira. Tukuruun guddaa kana akkuma argitan kana dhaanii lafaan nagaa malee ni jira isiniin jedha. Galatoomaa jiraadha. Hayyoonni keenya, beektonni keenya ka biyya hunda keessa jiraattan akka wal bira dhaabbannu, akka wal gargaarru abdii qabna. Ijoollee keenya mana hidhaa keessatti illee nuti isin duuba jirra. Akka sirriitti isin duuba jirru beekuu qabdanii abdiidhaan jiraadha. Jeenaarra kennallee gammachuudhaan akka biyya galaa jiran isiniif jedhanii waa hunda uummata walitti qabanii akka haasawa godhanillee dhageessanii namni isiniif hirribatan hin jiru addunyaa kanarratti. Jaallan keenya galatoomaadha. Biyya dhiiraa dhalaadhaan nu wal bira haa dhaabbannu jenna. Yoo tana dabarte homaa wanni daangaan nuun hafne jabaadhaa isin jedha. Galatoomaa isin jedha. Kanuma boru namni martinuu akka hafne guyyaa xiqqeetii ilmaan Oromoo cufti keessanuu akka hin hafne guyyaa boruu magriba booda qoonsilaa Jiddaa keessatti, mana qoonsilaa Jiddaa keessatti hundi keessanuu akka hin hafne. Nuti ka affeerre ilmaan Oromoo cufa isaaniiti bira dhaabbachuu qabna, wal yaadachiisna, wal gaafanna waan ta'eef hundi keessan ilmaan Oromoo kaabaa kibbaa, ilmaan Booranaa Baarentuu, wanni kun nu mara biyyoota hunda irraa Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa irraa warri si komandoo warri na dubbisaa jirtanillee warri keessaa na bilbiltanillee bilbila kiyya kunoo asumaan qabadhaatii na barreessuu hin dandeessanii. Dhimma kanarratti gaafii barbaadan 05 05 8 9 18 0 6 yookaan immoo koodii guutuu wajjin koodii guutuu wajjin 0 0 9 66 5 0 8 9 18 0 6. Kana guyyaa boruu akka hafne hundi keessanuyyuu kanuma fakkaataa kun lakkoofsa kiyya asitti kana na bilbiltanii qunnamuu dandeettanii. Koreen ijaaramaa jira. Kana fakkaata. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gaafii yoo qabaattan isin dhaggeeffadha. Namni kamuu namni Oromoo taateen koottaati ilmaan kana qarqaara shiraan gargar akka nu facaasne tokkummaa keenya jabeessaa. Namni wanta kana dalage kutaa Oromoo kamuu bakka hin bu'u, nama kamuu bakka hin bu'u. Inni nama abbaa fedhee haa ta'u Oromoo bakka hin bu'u waan ta'eef nuti Oromoon tokkummaa keenya jabeessuu qabna. Wanta kana fayyadamnee nama oduu olii gad oofeetiin Oromoo gargar balleessuu barbaadu hin dhiisnu, tokkummaa keenya jabeessinaa. Guyyaa boruu warri Jidda jiraattan haftanii jennaaniin isinitti mufannaa, isinitti obbolummaa isinitti aarraa. Kanaaf boru magriba irraa kaastanii akka argamtan obboleewwan keenya kan qaban ijoolleen Jimmaa ni jiranii, Saabit fa'a rabbiin isaan haa baasu, ijoolleen hedduu shamarran ni jiranii. Koottaa warri gaafii qabdan keessaan na gaafadhaa. Bilbila kanaan naa bilbila, meseenjeriidhaan, waatsaappiidhaan, waa hundaan. Kana neetworkii chaarjiin kiyyan jalaa dhumeera. Maaloo narratti hin bilbilinaa, nama narra bilbilaa jirutu waan kana addaan harkaa kutaa jira. Dhimmi kun dhimma shanee maal maal waan jennee adda wal qoodnu osoo hin ta'in dhimma tokkummaa keenya itti jabeessinu, dhimma Oromoon paartiidhaan osoo gargar hin qoodin dhimmi Oromoo hedduutu jira. Dhimmi afaanii, dhimmi waa hedduutu nu rakkisuu deemu waan ta'eef hunda dura waa'ee wanti kennaa tokkummaa kennaa irratti dalaguu qabna. Kanaafuu anis qufaan na qabee baay'ee tokko wanni jedhee osoo anaayyuu waa'ee boruu irratti fuula feesbuukii kana sheer gochuu, fooloo gochuu hin dagatinaa. Fooloo godhaa. Warri baay'inaan fireendii naa gaafattan fooloo waan hin qabneef meeseeja keessan argaa hin jiru. Meeseeja keessan yoo foolooyingii nan godhin isin argaa dubbisuu hin danda'u.